yommuu dhufaatii kootii sana yommuun gara keessan dhufu gaddi keessan akka hin taane baqachuun keessan akka hin taane ilaa masiihiin as jira yookiis achi jira yoo isiniin jedhe hin amaninaayi jedha. Raajonni sobdoonnii fi masiihonni sobdoonni yookiin maqaa Kiristoosiin kan dhufan Iyesuus kan jechaa kan dhufan raajonni sobduun namoonni baay'een ni dhufu jedha. Kunoo guyyaan Waaqayyoo akka hattuutti ni dhufti jedha. Garamitti akka kufte yaadadhu, dafiitii qalbii jijjiirradhu, dafiitii gaabbii gali. Kana ta'uu baannaan garuu dafee sitti hin dhufaa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Yeroo kanaan kan nu ga'e Waaqni abboota keenyaa maqaan isaa bara hanga baraatti kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u. Jaallatamtootaa fi kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo mana qulqullummaa Waaqayyoo kan taatan hundumti keessan bakka jirtanutti nagaa Waaqayyootiin akkam jirtu, akkam guyyaa har'aa geessanii. Ameen. Waaqayyo uumaan keenyaa akka daddarbaa keenyaatti osoo nutti hin lakkaa'in arjummaa fi dhiifama isaatiin kan nu eege kan nu tikse maqaan isaa bara hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Waaqayyo uumaan keenya yeroo qabnu keessatti nu gidduutti argamee bakkuma jirru hundumaatti akka nu barsiisu, akka nu gorsuuf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenya guyyaa irraa kan nuuf ta'u Wangeela Qulqullicha Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 44 irratti caafamee kan jiru ta'a. Sagaleen Waaqayyoo kunis akkas jedha: qophaa'atoo jiraadhaa. Dubbii sagalee isaatiif maqaan Waaqayyoo uumaa keenyaa bara hanga baraatti kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaan akkuma beekamu guyyaa irraa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keessatti tsooma guddaa yookiin tsooma gooftaa jedhamee kan beekamu walakkeessa irra kan geenye ta'uunsaa ni beekama. Kanarraa ka'uudhaan manni kiristaanaa keenyaa tsooma guddaa sanbata 8 jiran kanaaf maqaa isaaniif laachuudhaan gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiin akka isheen fayyisaa ta'uu isaa gooftaa ta'uu isaa akka barsiiftuu fi akka isheen waaqessitu beekamaadha. Kanarraan ka'uudhaan guyyaan hadhaa kunis Dabra Zayit jedhamuudhaan beekamaa yookiin immoo Tulluu Ejersaa jedhamee kan beekamu ta'a. Moggaasni maqaa kanaas dhufaatiin isaa maqaa isaatiif galanni haa ta'u gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos Tulluu Ejersaa bakka jedhamee beekamutti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos bartoota isaatiif waa'ee guyyaa dhufaatii isaa bakka itti dubbate waan ta'eef bakka gooftaan keenya guyyaa dhufaatii isaa mallattoon isaa maal akka ta'ee fi maal akka fakkaatu kan itti dubbate bakka sanatti waan ta'eef moggaasni maqaa kanaa karaa abbaa keenya qulqulluu Yaareediin kennameefii jira jechuudha. Egaa kanarraa ka'uudhaan mana kiristaanaa keenya keessatti
sirna galataa yookiin sirna qiddaasee irratti akkasumas gidduu irratti kan dubbifaman kitaabileen qulqullaa'oonis waa'ee dhufaatii gooftaa keenyaa kan dubbatan kan ibsan ta'uun isaanii beekamaadha. Kanarraa ka'uudhaan barnoonni keenya har'aas waa'ee dhufaatii gooftaa keenyaa irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Kunis ammoo sirna qiddaasee yookiin sirna galataa irratti kan dubbifame kutaa wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 1 irraa eegallee kan caafamee jiru ta'a. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos mana qulqullummaa keessaa ba'ee utuu adeemaa jiru bartoonni isaa ijaarsa mana qulqullummaa isatti agarsiisuudhaaf dhufanii jedha. Gooftaan keenyas deebisee isaan kana hundumaa ni argitu miti? Dhuguman isiniin jedha, iddoo kanatti dhagaan tokko illee wal irratti hin hafu, hin diigama malee jedhee isaanitti dubbate. Akkuma dubbisa kana irraa agarru kutaan wangeela Maatiyos qabxiiwwan gurguddoo lama of keessatti qabatee jira. Qabxiiwwan gurguddoon lamaan kunis inni jalqabaa waa'ee diigamuu mana qulqullummaa Yerusaalem keessa jiruuti. Qabxiin inni lammataa ammoo waa'ee mallattoo dhufaatii gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos kan dubbatu ta'a. Akkuma dubbisa irraa amma kaasu yaallee manni qulqullummaa Yerusaalem keessa ture jalqaba mooticha Solomooniin waggaa 40 guutuu fudhatee ijaarame. Booda uummanni Israa'el cubbuu hojjechuu isaanii irraan kan ka'e mootiin biyya Baabiloon hoomaan isaa hundumaa gara Yerusaalem dhufanii mana qulqullummaa kana guutummatti diiganii barbadeessanii balleessaniiru. Sana booda waggaa 70 booda uummanni Israa'el gara iddoo biyya isaaniitti erga deebi'anii booddee ammoo manni qulqullummaan kun mooticha Zarubaabel jedhamuun ijaaramee waggaa 46 fudhatee ijaaramee tajaajilarra ooluun isaa ni beekama. Haa ta'u malee uummanni Yihuudotaa dhufaatii gooftaa keenya isa jalqabaa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos yeroo jalqabaaf nama ta'ee gara keenya dhufeera. Dhufaatii duraa jedhamee kan beekamu isadha. Addunyaa kana kufaatii inni keessa jiru irraa kaasuudhaaf sanyiin Addaam sababii cubbuu Addaamiin garbummaa jalatti kufee waan jiruuf birmaduu baasuudhaaf giiftii keenya dubaroo Maariyaam irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhachuudhaan nama ta'ee mul'ateera. Inni kun dhufaatii isa jalqabaati. Dhufaatii isa jalqabaa kana keessatti qorichummaa gooftaa keenyaa amananii fudhachuu dhiisanii Iyyasuus Kiristoos waaqa dhugaa ta'uusaa amanuu didanii gooftaa keenya dabarsanii fannoo irratti fannisaniiru, ajjeesaniirus. Haa ta'u iyyuu malee du'i Kiristoos du'a fedhii isaatii. Fedhii isaatiin wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 18 irratti akkuma caafamee jiru ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf aangoo nan qaba. Fedhii koo malee lubbuu koo anarraa fudhachuu kan danda'u hin jiru. Ani aangoo kootiin lubbuu koo nan ka'a, deebisee kaasuudhaafis immoo aangoo nan qaba jechuudhaan dubbateera. Uummanni Yihuudootaa garuu hinaaffaa jibbaa irraan kan ka'e Kiristoosiin dabarsanii kennaniiru. Inni du'a mo'atee ka'eera. Du'aa ka'uu isaatiif illee dubbii sobaa qopheessuudhaan, ragaa sobaa qopheessuudhaan bartoonni isaa otoo waardiyyaan owwaalaa sun rafanii jiranii akka isaan dhufanii hatanitti dubbadhaa jedhanii qarshii baay'ee isaaf kennaniiru. Kanas kitaabni qulqulluu wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 13 nutti hima. Haa ta'u malee du'a gooftaa keenyaa, du'aa ka'uu gooftaa keenyaa booddees Kiristoositti hin amanne. Kana malee ammoo addunyaan kun jabaattee kan jiraachuu dandeesse waan manni qulqullummaa keenyaa kun jiruu fi yommuu manni qulqullummaan kun diigamu addunyaan kun hin dabarti jedhanii amanu. Kadhannaa isaaniitiin jiraachuu mana qulqullummaa isaan ijaaran sanaan addunyaan kun akka jabaattee jiraattu,
akkasitti amanaa turan. Kana malee ammoo mana qulqullummaa keessatti hojiiwwan cubbuu adda addaa akka isaan raawwachaa turan kitaabilee qulqullaa'oon nutti himu. Kanaafidha gooftaan keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 2:12 irraa kaanii akkuma ilaallu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gara mana qulqullummaa isaanii hin seene yommuu inni seenu isaan mana qulqullummaa keessatti daldalaa jiru. Guyyaa kana warra daldalaa turan garafee isaan baase manni abbaa kootii mana kadhannaa jedhamee ni waamama, isin garuu allayyaa hattootaa taasiftanii jechuudhaan itti dubbateera. Ammas isaan barsiise, isaan gorse, isaan dheekkame, isaan adabee illee hojii isaanii cubbuu kanarraa deebi'uu hin dandeenye lammata mana qulqullummaatti deebi'anii nagada isaaniitti, daldala isaaniitti deebi'an. Kanarraan kan ka'e gooftaan keenya ammas gaafa guyyaa Hoosaa'inaa akkuma yaadannu gooftaan keenya harree fi ilmoo harree irra taa'ee gara Yerusaalem dhufee gara mana qulqullummaa seeneera. Yommuu inni mana qulqullummaa seenu ammas deebi'anii hojii cubbuu kanaa hojjechaa turan. Mana qulqullummaa keessatti nagada isaanii eegalanii turan. Si'a lammata ammas garafee isaaniin mana qulqullummaa keessaa isaan baaseera, isaan garuu ammas kanarraa deebi'uu hin dandeenye. Guyyaa kanattis wangeela Maatewos boqonnaa 24 irrattis kan ilaallu kun gooftaan keenya mana qulqullummaa keessaa ba'ee deemee jedha. Ba'ee deeme jechuun kun guyyaa kanarraa ka'ee gooftaan keenya mana gara qulqullummaa kanaatti hin deebine yookiin mana qulqullummaa kanatti gooftaan keenya deebi'ee hin seenne guyyaa kanaa booda. Isaan deebi'uu waan hin dandeenyeef, yaada isaanii qajeelfachuu waan hin dandeenyeef, laphee isaanii waan hammeessaniif gaabbii galuudhaaf Iyesuus Kiristoos Waaqa dhugaa ta'uusaa amanuu waan hin barbaanneef mana qulqullummaa sana keessaa ba'ee deeme jedha. Yakka isaanii irraan kan ka'e mana isaanii sana dhiisee deemeera. Yaa uummata Waaqayyoo, kiristaanni hundumtuu mana Waaqayyooti. Bultoo Waaqayyooti. Mana qulqullummaa Waaqayyoo jedhamee hin waamama. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa gara warra Qorontoos isa jalqabaattis isa lammaffaattis isin mana qulqullummaa hafuurri Waaqayyoo isin keessa bulee jiraatuutii jedha. Kanaaf namni mana qulqullummaa ta'e, namni bultoo Waaqayyoo ta'e garuu mana qulqullummaa isaa eeggachuu yoo dadhabe akka mana qulqullummaa ta'eetti yaaduu dhiisee mana isaa yookiin laphee isaa kana wantoota hamaa ta'aniif bichisiseera yoo ta'e Waaqayyo isa keessaa ni ba'a jechuudha. Bultoo Waaqayyoo ta'uu keenya ni dhabna jechuudha. Namni hammeenya yoo ofitti galchuu jalqabe, gaarummaa of keessaa baasee, qulqullummaa of keessaa baasee, abboomamuu of keessaa baasee, mucummaa of keessaa baasee, kennaa Waaqayyoo irraa argate of keessaa baasee inni wantoota hamaa ta'an gara isaatti hin galcha yoo ta'e Waaqayyo isa keessaa ba'ee deema. Maaliif jennaan wantoota lama of keessa jiraachisuu hin dandeenyu. Mootii lamaaf bitamuu hin dandeenyu waan ta'eef. Akkuma dubbatan abbootiin keenya miila lama qabaniif muka lama hin yaaban akkuma jedhan namni wanta lamaaf bitamuu waan hin dandeenyeef. Kanaafuu namni yoo bultoo Waaqayyoo ta'uusaa kabachiifachuu hin dandeenye ta'e bultoo Waaqayyoo ta'uu isaanii dhaba jechuudha. Gooftaan keenya mana qulqullummaa kana keessaa ba'ee deemee jedha. Bartoonni gooftaa dhufanii yaa barsiisaa mee akkamittiin gamoon kun akka ijaarame miidhagina isaa ilaalittiin jedhani. Yommuu kana gooftaan keenya maal jedhee dhakaan dhakaa irratti yookiin gamoo irratti ijaaramee hin hafu hin diigama malee jedheen. Maaliif jennaan mana qulqullummaa kana keessatti Waaqayyoo waaqessuu dhiisaniiru. Mana qulqullummaa keessatti kabaja Waaqayyoof malu, ulfina Waaqayyoof malu, waaqeffannaa Waaqayyoof malu, wanta Waaqayyoof malu hundumaa dhiisanii dhimma foonii isaanii keessatti raawwachaa jiru waan ta'eef hin diigama jedheen. Kunis hin hafne erga gooftaan keenya gara samiitti ol ba'ee bara 70tti Xexoos mootiin jedhamu mootiin Roomaa dhufee mana qulqullummaa kana guutummaatti diigee balleesseera. Bara 70 diigee balleessee bara 1948 akka lakkoofsa biyya Awurooppaatti deebi'anii gara biyya isaaniitti deebi'aniiru. Rakkoon kun hundi kan irra ga'e sababii badii isaanii, sababii cubbuu isaaniiti jechuudha. Egaa kanatti aansee qabxeen inni lammataa waa'ee dhufaatii gooftaa keenyaa ofiin akka inni dubbatedha. Bartoonni gooftaa keenya faana deemanii yommuu inni tulluu ejersaa bakka jedhamu sana dhaqee taa'u gooftaa keenya gaaffii gaafatanii akkasittiin jedhanii yaa gooftaa kun yoom ta'a? Kun yoom ta'a nutti himi? Milikinni dhufa keetii kan dhuma barichaa maal fakkaata jedhanii gooftaa keenya gaafatanii. Maaliif jennaan milikinni dhuma barichaa dhufaatiin kee milikinni isaa maalidhaa jedhanii gaafatanii.
Kana jechuun jalqabas addunyaa kana fayyisuu kan dhufe qaama sadan keessaa qaama tokko kan ta'e Iyyasuus Kiristoosidha. Ammas addunyaa kana dabarsuudhaaf kan dhufu akkasuma Iyyasuus Kiristoosidha. Iyyasuus Kiristoos inni waaqa dhugaa kan ta'e fayyisaa bara baraa kan ta'e addunyaa kan akkuma du'a keessaa baasee jireenyatti dabarsee amma ammoo warra qulqulloota ta'an warra amananii cuuphamanii dhiigaaf foon gooftaa fudhatanii gaabbii galuudhaan hojii waaqayyo jaallatu hojjechaa warra eeggatan mirga isaa dhaabuudhaaf warra kana hin raawwanne warra hin amaniin hin cuuphamnee fi warra daandii jireenyaarra hin deemne immoo gara bitaa isaa dhaabuudhaaf deebi'ee kan dhufu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Kanaafuu dhumni kun mallattoon isaa yookiin dhufaatiin kee kun mallattoon isaa maal fakkaataa jechuudhaan gooftaa keenya gaafatan jechuudha. Gooftaan keenyas deebisee akkasittiin jedhe ergaa lakkoofsa 9 irratti maal nuun jedha yommus rakkinatti dabarsanii isin ni kennu ni sin ajjeesu anaaf jettanii saba hundumaa biratti kan jibbamtan hin taatu jedhe. Egaa gooftaan keenya kiristaanonni addunyaarra jiran warri Kiristoositti amananii warri cuuphamanii dhiigaaf foon gooftaa fudhatanii warri gartuu Kiristoos ta'an warri maatii Kiristoos ta'an kiristaanonni wanta isaanirra ga'u dhuma barichaatti dhufaatiin gooftaa yommuu ga'uudhaaf ka'utti wanti kiristaanota irra ga'u maalidha yoo jenne kitaaba qulqulluu irratti gooftaan keenya akkas jechuudhaan dubbateera. Isin ajjeesu gidiraa gurguddaa isinirraan ga'u akkuma argaa jirru jechuudha. Sadarkaa addunyaatti uummanni kiristaanaa ajjeechaan adda addaa godaansa adda addaa kan irra ga'aa jiru uummata kiristaanaati ta'uusaati. Itti aanseessa immoo warra alagaa hundumaa duratti waa'ee maqaa kootiitiif kan jibbamtan hin taatu jechaa dubbateera. Lakkoofsa 11 irratti immoo akeekkachiisadha. Yommuu akeekkachiisu maal jedhee raajoonni sobduun baay'een ni ka'u namoota baay'ees ni wallaalchisu jedha. Raajoonni sobduun baay'een ni ka'u namoota baay'ees akkasuma ni wallaalchisu. Kana jechuun dhuma barichaa irratti raajoonni sobduun namoota daandii jireenyaarraa godaansisuu kan danda'an namoota amantaa dhugaarra jiran namoota amanannaa sirriirra dhaabbatanii jiran gufachiisuu kan danda'an daandii waaqayyoorraa kan namoota godaansisan namoonni sobdoonni baay'een ni ka'u namoota baay'ees ni wallaalchisu. Bara keenyatti egaa raajota kan jedhaman namoonni baay'een ofiin ka'anii maqaa isaaniitiif raajii jedhanii of moggaasanii wanta dhimma jireenya bara baraa wajjin waliin qabanne wanta mootummaa waaqayyoo wajjin waliin qabanne akka isaan dubbatan ni beekama. Namoonni kun baay'een isaanii waa'ee jireenya foonii waa'ee miidhagina biyya lafaa kan dubbatan akkas taataa hin sooromtaa hin qaroomtaa biyya rakkinaa kana keessaa baatee biyya qaroomeetti hin deemta jechuudhaan waa'ee biyya lafaa kan dubbatan namoonni akkasii ni ka'u. Raajoonni dhugaa waa'ee mootummaa waaqayyoo lallabu. Raajoonni dhugaa gidiraa fudhatanii dhiphina keessa baatanii gara mootummaa waaqayyootti galtu jechuudhaan dubbatu malee waa'ee miidhagina biyya lafaa hin dubbatan. Sababni isaa biyyi lafaa kan keenya miti waan ta'eef. Biyyi lafaa godaanneetti dhufnee godaannee keessaas deemnas waan ta'eef. Itti aansuudhaan lakkoofsa 13 irratti namni hamma dhumaatti jabaate yookiin namni hamma dhumaatti jabaatu garuu ni fayyaa jechuudhaan dubbata. Gidiraa isarra ga'u hundumaa dandamatee kan dhaabbate amantaa isaatiin jabaatee kan dhaabbate raajota sobduu maqaa gooftaa waamaa gara addunyaatti dhufan kana hunduma irraayyuu yoo jabaatee isaanirraa fagaatee amanannaa isaatti jabaatee yoo dhaabbatee inni ni fayyaa yookiin mootummaa kootti ni seenaa jechuudhaan gooftaan keenya dubbateera jechuudha. Itti aansuudhaan egaa lakkoofsa 14 irrattis maal jedhaa saba hundumaatti akka dhugaa ba'uuf wangeelli mootummaa kun guutummaa biyya lafaatti ni lallabama kana booddees dhumni ni ta'a jedha. Kana jechuun wangeelli Kiristoos addunyaa hundumaatti ni lallabamaa jedha. Yommuu kanaa dhumni biyya lafaa mallattoon isaa ga'uusaa ni hubattu jedha. Akkuma beekamu bara kanatti wangeelli Kiristoos bakki inni itti lallabamin bakki tokkollee hin jiru. Warri hin amaninillee yeroo hundaa wangeela Maatewos, wangeela Maarqos, raajii Isaayyaas jechuudhaan dubbachaa oolu. Garuu itti hin amanan isaanitti dhugaa akka ba'uuf wangeelli addunyaa hundumatti ni lallabama jechuudhaan gooftaan keenya dubbateera. Egaa kuni mallattoo isaati. Kana malees mallattoo dhuma biyya lafaa yookiin mallattoo dhufaatii gooftaa
kan ta'an bartoonni waan gaafataniif deebisee gooftaan keenyas yommuu dubbatu maal jedheera? Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 19 irraa ka'ee maal jedha? Garuu dubartoota ulfaa fi warra hoosisaniif guyyoonni sun attam sodaachisoodha jedha. Kana jechuun warra ulfa ta'aniif akkasumas warra da'anii hoosisaniifis akkasuma sodaachisoodha jedha. Kana jechuun deessuun adabbiin ishee eeggataa yookiin dubartiin daa'ima hoosiftuu cubbamtuudha jechuu garuu miti. Yaadni kun maayinni namoonni ulfa'an dubartoonni ulfa'an jechuun namoonni yaada isaaniitti wanta hamaa qabatan cubbuu adda addaa yaada garaa isaaniitti namoonni baay'isanii qabatan jechuudha. Akkasuma warri hoosisan jechuun immoo cubbuu yaada garaa isaaniitti qabatan kana hojiidhaan hojiitti jijjiiranii yeroo yeroodhaan hojii kana hojjechuudhaan cubbuu kan gurguddisanii hojjechaa deeman kun isaaniif guyyaan kun sodaachisaadha. Erga jedhee booddee lakkoofsa 20 irratti immoo maal jedhaa? Baqachuun keessan yeroo gannaatti yookiis guyyaa sanbataa akka hin taaneef kadhadhaa jedha. Kana jechuun immoo maayinni yommuu dhufaatii kootii sanaa yommuu gara keessan dhufu gaddi keessan akka hin taane baqachuun keessan akka hin taane waqtii gannaa keessa namni miilaan yoo deeme mucucaatee kufuu danda'a. Akkasuma cubbuun keessan isin kuffisaa. Cubbuudhaan taatanii yakkaan taatanii dhufaatii koo akka hin taane kanaafuu dafaatii qophaa'aa dafaatii kadhadhaa jechuudhaan ni dubbata. Yommuu dhufaatii gooftaan karaa lamaan gara keenya ni dhufaa. Yommuu dhufaatii gooftaa keenyaa qophaa'oo taane eeguudha akka qabnu nutti himaa jira jechuudha. Lakkoofsi 23 fi 24 irra deebi'ee waa'ee raajonni sobduun dhuma biyya lafaa kana irratti akka isaan ka'an nutti hima. Maal jedhaa? Egaa yeroo sanatti namni ilaa masihiin as jira yookiis achi jira yoo isiniin jedhe hin amaninaa jedha. As jira yoo isiniin jedhe hin amaninaa. Akkuma beekamu bara kanatti namoonni baay'een Iyesuus nu bukkee jira, Iyesuus gara keenya jira, kottaa gooftaa fudhaa, akka gooftaan isaan bira jiru, akka gooftaan gola isaanii jiru, akka gooftaa akka gaagura damma gaagura keessaa kutanii namaaf kennanii yookiin akka gabaa wayii keessaa bitanii namaaf qoodaniitti as jira kottaa jedhanii kan lallaban bara kanatti akka isaan baay'atan ija keenyaan ragaa dhugaa argaa jirra jechuudha. Lakkoofsi 24 kanumaa wal qabsiisee masihoonni sobaatii fi raajonni sobaa ka'anii yoo danda'ameef warra waaqayyoof fo'amaniyyuu akka wallaalchisaniif milikkita gurguddaa fi dinqii baay'ee ni agarsiisu jedha. Raajonni sobdoonnii fi masihoonni sobdoonni yookiin maqaa Kiristoosiin kan dhufan Iyesuus kan jechaa kan dhufan raajonni sobduun namoonni baay'een ni dhufu jedha. Itti aansee immoo yoo danda'ameef namoota waaqayyoof fo'aman kana jechuun kiristaanota jechuudha. Kiristaana jechuun kan waaqayyoof fo'ame jechuudha. Isaan kiristaana ta'an isaan cuuphaman illee amma wallaalchisanitti raajii gurguddoo dinqisiisoo ta'an milikkita dinqisiisoo ta'an namoota fuulduratti ni raawwatu jedha. Yaa uummata waaqayyoo bara kanatti namoonni baay'een raajonni sobdoonni lallaba isaanii irraan kan ka'e amantaa dhugaa kanarraa ba'anii adeemaniiru. Namoonni baay'een milikkita gurguddaa agarsiisuudhaan dinqiiwwan gurguddoo agarsiisuudhaan raajiiwwan gurguddoo hojjechuudhaan namoota baay'ee dallaa waaqayyoo keessaa godaansaniiru. Kun mallattoo dhufaatii gooftaa ta'uu isaatti hin beekna malee namoonni kun amantaan isaanii amantaa dhugaa, barsiifanni isaanii barsiifata dhugaa, waaqeffannaan isaanii waaqeffannaa dhugaa ta'uu isaa garuu kan agarsiisu miti. Kanaafuu yeroo namoonni milikkita gurguddaa hojjetan, yeroo namoonni milikkita adda addaa raawwatan dhufan of eeggadhaa jedha malee isaan faana bu'aa hin jedhu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13 irratti akkas nuun jedha. Ibidda samii irraa amma buusanutti illee ni ga'u warra waaqayyoof fo'aman warra daandii waaqayyoo irra jiran gufachiisuudhaaf ibidda illee samii irraa buusuu ni danda'u jechuudhaan dubbata. Kanaafuu of eeggachuu qabna. Raajonni sobduun baay'een ka'aniiru. Qorachuu qabna. Warra maqaa gooftaa waamaa deeman hunduma isaanii duuka buutota waaqayyoo seenee isaan faana bu'uu hin qabnu. Warra maqaa waaqayyoo waamuudhaan waanuma maqaa Yesuusiin waamaniif kan amantaa dhugaa qabaatan kan daandii sirrii irra jiran nutti fakkaachuu danda'u. Haa ta'u iyyuu malee namoonni akkasii yommuu dhufanitti of eeggadhaa nuun jedha malee isaan faana adeemaa nuun hin jedhu.
mallattoo agarsiisuun ulaagaa duuka bu'aa waaqayyoo ta'u miti. Mallattoo fi dinqii adda addaa agarsiisuun ulaagaa kiristaanummaa yookiin ulaagaa daandii dhugaa, ulaagaa amantaa dhugaa, ulaagaa raajii dhugaa ta'uu garuu miti. Raajonni sobduun kana raawwachuu ni danda'u. Akkuma Museen fuula Fara'oonitti ulee isaa bofa taasisee akkasuma warri wallaalchiftoota ta'an warri kan Fara'oon warri beektota Fara'oon ta'anis ulee isaanii bofatti jijjiiraniiru. Kanaafuu raajii hojjechuun mallattoo amantaa dhugaa ta'uusaa, amantaa dhugaa ta'uu dhiisuu isaa hubachuudhaa qabna. Egaa kanarraa ka'uudhaan gooftaan keenya bartoota isaatti mallattoowwan bara dhuma addunyaa kanaa yookiin milikkita yeroo dhuma addunyaa yeroo dhufaatii gooftaa jala bultii isaa irratti raawwatamuuf jiran tokko tokkoon gooftaan keenya bartoota isaatti himeera jechuudha. Walumaa galatti kaayyoon kanaa inni kaayyoon gooftaan keenya milikkita kana itti himuun isaa wantoonni akkasii ni raawwatamu. Mootummaa irratti ni ka'a. Uummanni uummata irratti ni ka'a. Uummanni mootummaa irratti ni ka'a. Dubbii waraanaa ni dhageessu. Wanta gaarii dhaga'uurraa gurri keessan hin fagaata. Wantoonni sodaachisaa ta'an gara addunyaatti ni dhufu. Kana hunda dubbachuun isaa kiristaanonni warri waaqayyoo fo'aman akka isaan qophaa'an. Wanta addunyaa kana irratti raawwatamaa jiru kana arguudhaan sodaanni amantaa keenya keessaa akka hin baane, amantaa keenya irraa akka isaan nu kaachisuu hin dandeenye nu akeekkachiisuudhaaf, nutti himuudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos mallattoo kana himeera jechuudha. Egaan walumaa galatti yaada dubbii kana yommuu kaasugaa, yommuu golobugaa gooftaan keenya maal jedha? Lakkoofsa 42 irratti maal jedha? Kanaafis gooftaan keessan yoom akka dhufu hin beektanii dammaqaa. Abbaan manaa halkan keessa yeroo hattuun itti dhuftu otoo beekee ni dammaqaa, mana isaas hin qochisiisu ture. Kanaafuu dammaqaatii jiraadhaa jedha. Dubbii sagalee isaatiif maqaan waaqa keenyaa bara hanga baraatti kan galatoome haa ta'u. Walumaa galatti gamaalluun jechaa jira. Yeroon isaa yoom akka ta'e garuu hin beektanu. Dhufaatiin koo ni ta'a ni raawwatama. Akkuma raajotaan dubbatame qulqullichi Daawit faaruu 49 lakkoofsa 2 irratti waaqayyo ni dhufaa jechuudhaan dubbateera. Dhufaatiin waaqayyo amanamaadha. Raajiiwwan dubbatan keessa inni dirqama hin oolle inni raawwatamuun isaa dirqama ta'e dhufaatii gooftaa keenyaati. Kanaafuu yeroo kana garuu yeroo isaa hin beektanu. Halkan itti hattuun dhuftee mana keessan saamtu. Halkan sana otoo beektanii dammaqxanii teessanii mana keessan eeggattu, ofiin saamsiftan turtanii. Kanaafuu akkuma guyyaa hattuu kanaa anis gara keessan nan dhufaa nuun jedheera gooftaan. Eega kana jedhee dhufaatiin gooftaa bifa lamaan gara keenya ni dhufa jechuudha. Kana booddee qabxiiwwan lamaan kana kaafnee barnoota keenya golabuu yaalna jechuudha. Egaan inni jalqabaa gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos kan gara keenya dhufu yookiin waaqayyoo gara keenya kan dhufu inni jalqabaa guyyaa itti lubbuunii fi foon keenya gargar baatudha jechuudha. Guyyaa kana yoom akka ta'e hin beeknu. Halkan haa ta'uu, guyyaa haa ta'uu, ganama haa ta'uu, barii haa ta'uu, akkasumas immoo guyyaarra haa ta'uu, galgala haa ta'uu yeroo isaa adda baasnee beekuu hin dandeenyu. Kanaafuu dhufaatiin jalqaba waaqayyoo gara keenya dhufu guyyaatti fooniif lubbuun keenya gargar itti baatudha jechuudha. Kanammoo namni kamiyyuu akka hin beekne nutti himeera. Qulqulluun Phexros lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 10 irratti akkas nuun jedheera. Kunoo guyyaan waaqayyoo akka hattuutti ni dhufti jedha. Otoo nun beekin waaqayyoo gara keenya ni dhufa. Akkasuma immoo mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 5 irratti geggeessaa mana kiristaanaa Efesoon ture sanaaf akkasittiin jedheera. Egaa garamitti akka kufte yaadadhu. Dafiitii qalbii jijjiirradhu. Dafiitii gaabbii gali. Kana ta'uu baannaan garuu dafee sittiin dhufa. Iddoo teessoo ibsaa keetii iddoodhaa nan fuudhaa jedheera. Kana jechuun lubbuu kee foon kee irraa adda baasee nan fuudhaa jedheera waaqayyo. Kanaafuu du'uun keenya hin oolu. Inni xinnaanis inni guddaanis daa'imummaarraan ta'e, dargaggummaarraan ta'e, dulluma keessa ta'e yeroo akkamii akka duunu hin beeknu waan ta'eef du'a jalqabaa, dhufaatii jalqabaa waaqayyoo kanaaf qophoofne eeggachuu qabna jechuudha. Kanaaf immoo maal nuun jedhaa? Raajii Milkiyaas boqonnaa 7 lakkoofsa
boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irratti gara kootti deebi'aa anis gara keessanittan deebi'aa nuun jedha. Akkasumas raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti gara kootti deebi'aa anis gara keessanittan deebi'aa nuun jedha. Kanaafuu namni gara Waaqayyootti yoo deebi'e, namni qophii isaa inni jalqabaa kun otoo fooniin jirru inni nurraa eegamu kun maalidha? Gaabbii seenuu, gara Waaqayyootti deebi'u, daandii Waaqayyoo irraa warri fagaanne daandii Waaqayyootti deebi'u, hojii ammeenyaatti warri bobbaanee jirru hojii gaarummaatti deebi'u, cubbuu keenya kaleessaa irraa deebinee gaarummaa hojjechuu, abboommii Waaqayyoo dhiisnee deemne keessaa deebinee abboommii Waaqayyoo eeguutti dhaabbachuun akka nurra jiraatu kitaabni qulqulluun nutti himaa jira jechuudha. Kanaaf ammoo raajii Hizqeel boqonnaa 18 lakkoofsa 30 kaafne yommuu ilaallu, yaa mana Israa'el maaliif duutu? Ani du'a keessan hin barbaadu, deebi'aatii lubbuudhaan jiraadhaa jedha. Kana jechuun otoo Waaqayyoo gara keenya hin dhufin, otoo foon keenyaaf lubbuun keenya gargar hin bahin, lubbuun keenyaaf foon keenya otoo addaan hin bahin, akka irbaata si'ool hin taane, akka ibidda bara baraatti hin gallee jalqaba qophoofne eeguu qabna. Wanta nurraa barbaachisu abboommii Waaqayyoo eeguudhaan, gaabbii galuudhaan, foonii dhiiga gooftaa fudhachuudhaan, hojii hammeenyaarraa deebinee, ejjarraa deebinee, ajjeechaarraa deebinee, waljibbaa irraa deebinee daandii dhugaa kanarra dhaabbannee Waaqayyoo eeggachuu qabna jechuudha. Dhufaatiin inni jalqabaa isa kanadha. Dhufaatiin inni lammataa ammoo dhuma biyya lafaa, dhuma addunyaa kanaati. Egaa manni kiristaanaa keenya guyyaa har'aas barsiisaa kan jirtu dhufaatii gooftaa keenyaa isa lammaffaadha. Dhufaatiin gooftaa keenyaa inni sun hin oolu. Kaayyoon dhufaatii gooftaa keenyaa inni kun, kaayyoon dhufaatii gooftaa keenyaa inni kun gara keenya ni dhufaa, warra daandii isaa irra deeman, warra akka wangeelaatti jiraatan mootummaa isaa bara baraatti galchuudhaaf, warra abboommii isaa hin raawwanne, warra akka yaada Kiristoositti hin jiraanne immoo ibidda bara baraatti isaanitti faraduudhaaf Waaqayyo nu dhufa. Kanas immoo raajii Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti guyyaan dhufaatii Waaqayyo yommuu dubbatu warri owwaalaman hundumtuu ni ka'u jechuudhaan dubbateera. Akkasuma faaruu Daawit faaruu 49 lakkoofsa 2 irratti Waaqayyo ni dhufa jechuudhaan dubbateera. Dhufaatiin Waaqayyo hin oolu, Waaqayyo gara keenya ni dhufa waan ta'eef. Dhufaatiin Waaqayyo kana irratti maaltu ta'a? Warri du'an hundumtuu owwaala keessaa ni ka'u. Waaqayyo ni dhufa, addunyaa kanatti murteessa. Dhufaatiin Waaqayyo hin oolu. Tokkoon keenya waan facaafne ni ammanna. Inni hamaa hojjete akka hammeenya isaatti, warri arra ajjeesaa jiran akka ajjeesummaa isaaniitti gatii isaanii hin fudhatu. Warra arra uummata kiristaanaa irraan gidira adda addaa geessaa jiran kan harka isaanii akka argataniif Waaqayyo ni dhufa. Arra biyya lafaa irratti hojii ammeenyaa adda addaa kan hojjechaa jirru, mana qulqullummaa Waaqayyo warri gubaa jiran, uummata kiristaanaa warri ajjeesaa jiran, warri hojii ammeenyaatiin bobba'anii jiran, raajoonni sobduun uummata Waaqayyo daandii dhugaarraa baasaa jiran, tokkoon isaanii akka hojii isaaniitti murtee isaanii akka argataniif Waaqayyo ni dhufa. Yommuu Waaqayyo dhufu immoo warri du'an hundumtuu, warri owwaala keessa jiran, lubbuun isaanii yookiin bakka jirtu si'ool keessaa ta'u gannata keessaa dhuftee foon isaanii owwaalamee jiru, foon keenya inni tortoree jiru hundumti kun iyyuu iddoodhaa ka'ee foon keenyaaf lubbuun keenya waliin ta'anii fuula Waaqaa dhaabbatanii guyyaan itti murtoon kennamu jechuudha. Guyyaan kun guyyaa kana murtoonni kennama. Warri amananii cuuphamanii dhiigaaf foon gooftaa fudhatanii hojiiwwan isaanirraa barbaachisu akka wangeela Kiristoositti warri jiraatan mirga Waaqayyoo taa'uudhaaf, mootummaa bara baraatti galuudhaaf, al tokko gallaan kan keessaa hin baane gammachuun bara baraa keessa kan jiru kanatti galuudhaaf ni ka'u. Warri kaan immoo akka hammeenya isaaniitti ibidda bara baraatti galuudhaaf ni ka'u. Yommuu kana garuu Waaqayyo yommuu dhufu mirga isaa warri jiraatan kun, warri mootummaa Waaqaatti galan kun garuu jireenyi isaanii sana booddee jiru kun, jireenyi keenya sana booddee jiru kun yoo qophoofne Waaqayyoon eegganne, jireenyi keenya sana booddee jiru kun jireenyi ergamootaa ta'a. Jireenyi ergamootaa jiraanna. Jireenyi ergamootaa jechuun ergamoonni al tokko baay'atanii uumamaniiru, gaa'ela hin qabanii, hin baay'atanii, walis hin horan. Namootaaf garuu kuni kennameera. Dhufaatii gooftaa booddee garuu akka wangeela Maatewos boqonnaa 22 lakkoofsa 23 hanga 30 irratti dubbatameen namoonni mootummaa Waaqaa keessatti akka ergamootaatti jiraatu. Fuudhaaf heerumni mootummaa Waaqayyoo keessa hin jiru. Mootummaa Waaqayyoo keessa, gannata keessa akka ergamootaatti Waaqayyoon galateeffachuu malee sirna gaa'ilaa raawwachuun, shamarranii wajjin gaa'ila raawwatanii wal fuudhanii
jireenya biyya lafaa kana achi jiraachuun hin jiru. Achi kan jiru hojii qulqullummaa qofaadha. Yaadni biyya lafaa, jireenyi biyya lafaa kun achi keessa hin jiru waan ta'eef. Kanaafuu qophaa'atii jiraadhaa nuun jedhe jireenya bara baraa kana nuuf kennuudhaaf Waaqayyo Uumaan keenya akka qophoofnuuf yaada qajeelaa hunda keenyaaf kennu.